Dibata harkaa Dibata harka gooftaa. Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa hunduma keessaniif haa baay'atu. Hordoftoota televezyiinii Mo'aa kun sagantaa waldaan dibata harka Waaqayyoo addunyaalessaa televezyiinii Mo'aa wajjin walii galuudhaan facaasaa galgala yeroo hundumaa isiniif dabarsituudha. Torbanoota darbanii ji'oota darbanis walii wajjiniin sagalee Waaqayyoo ilaalaa turreerra. Ammumas yaada sanatti itti fufuudhaan iddoo yeroo darbe dhaabbanne irraa kaaneen sagalee Waaqayyoo dubbadhaa. Isa dura Waaqayyoon kadhadha. Abbaa hundumaa dandeessu, ulfinni, guddinni, galanni bara baraan siif haa ta'u. Gaarummaa kee, tola kee, eegumsa kee, araara keef oo'a keetiin yaa Waaqayyo eegamnee tikfamnee iddoo kana geenyeerraa galanni siif haa ta'u. Tokkoon keenya iddoo nuyi jirrutti lubbuu keenya, hafuura keenya, foon keenya fayyaatti wal keessatti waan heddeef mana keenya, jireenya keenya, godoo keenya, biyya keenya, qilleensa keenya hundumaa waan heddeef gargaarsa waan nuu taateef galanni siif haa ta'u. Ammas immoo kottu sagalee keessa jireenya bara baraa namaaf laatu, isa bara baraan nama jiraachisu, maaddii jireenya bara baraasa ta'e yaa Waaqayyo walii wajjiniin qooddachuudhaaf yeroo jennu kana keessatti hafuurri kee inni qulqulluun akka nu gargaaruuf maqaa Yesuus Kiristoosiin sin kadhadha. Ani isa sagalee kee dubbatus saba yaa Waaqayyo gooftaa gurra sagalee kana dhaga'u hundumaas fiixaan ba'umsa laattee fi yaa Waaqayyo jireenya isa bara baraatiin akka ati geessuuf maqaa Yesuus Kiristoosiin sin kadhadha. Ameen. Tole ulfina guddaa Waaqayyoodhaaf kennaa. Torban darbe keessatti hambaa ta'ee hafi mata duree jedhu jalatti walii wajjiniin ilaalleerra. Waaqayyo hambaa akka inni barbaadu wanti uumame hundinuu hambaa ta'ee akka inni hafu, hambaa ta'es akka inni jiraatu akka inni barbaadu. Isa keessatti eenyutu hambaa ta'uu danda'a? Nama akkamii, dhaloota akkamiitu hambaa ta'ee jiraachuu danda'a? Isa jedhus walii wajjiniin ilaallee yaada lamman tokko walii wajjiniin ilaalleerra. Ammas isuma kana itti fufnaa. Yaadi inni jalqabaa nama yaada Waaqayyo wajjin walii galee, nama garaa Waaqayyo wajjin walii galee isa jedhu walii wajjiniin ilaalleerra. Inni lammaffaan nama qajeelummaa jaallatee qajeelummaatti walii gale isa jedhu ilaalleerra. Har'a immoo nama dubbii Waaqayyoo eeggatu isa jedhu mata duree jedhu jalatti sagalee Waaqayyoo walii wajjin ilaalla. Macaafa mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 10 irra sagalee jiru nan dubbisa. Akkas jedha, ati dubbii koo isa obsaan danda'uun sirraa barbaadu waan eegdeef anis immoo yeroo qoramsi guutummaa biyya lafaarratti namoota lafarra jiraatan hundumaa qoruudhaaf dhufutti isa jala akka ati baatuuf sin eegaa jedha. Ati dubbii koo isa obsaan danda'uu sirraa barbaadu waan eegdeef ani immoo yeroo qoramsi guutummaa biyya lafaarra namoota jiraatanitti dhufu, qoramsi kun yeroo dhufu isa jala akka ati baatuufani si eegaa jedha. Sababiin eegamuu waldaa kana waldaa Filaadelfiyaadha. Waaqayyo kakuu kana gooftaan Yesuus Kiristoos kakuu kana waldaa kanatti kan inni dubbateef ammas waan waldaa kanarraa waan gaarii ta'e tokko waan argate, saba kanarraa waan gaarii ta'e tokko waan argateedha. Wanti inni argate kun wanta kanatti dubbata. Dubbii koo isa obsaan danda'uun sirraa barbaaduudha. Dubbii koo isa obsaan danda'uu sirraa barbaadu kanatu hin eegdeedha. Dubbii Waaqayyoo sagalee Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo seerrata Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo abboommii yookiin ajaja Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo kakuu Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo dhugaa Waaqayyooti. Dubbiin kuni eegamuu barbaada, obsaan eeguu sirraa barbaada. Isa kana eeguu kee waan an argadheef qoramsi guutummaa biyya lafaarratti yeroo dhuftan immoo waan tokkoon godha. Qoramsa kana jalaa akkati ooltuun godha. Guutummaa biyya lafaarra namoota jiraatanitti yeroo dhufu isa kana jalaa akkati milixxuun godha. Maaliif dubbiin Waaqayyoo kun maal isaatu eegama gaafa jennu qulqullummaa isaatu eegama, ulfina isaatu eegama. Daani'el faan of hin xureessinu nu jedhani. Nyaata qophaa'e kana nyaannee of hin xureessinu jedhan. Maaliif of hin xureessinu
xureessinuu kana eessaa fidan yoo jenne dubbii Waaqayyo isaanitti dubbate irraa ka'anii isa sila dhagaa dhufan irraa ka'anii biyya ormaa gaafa dhaqanii dubbii amma nutti dubbatamaa jiru kana maaddii nu qophaa'e kana nyaanni of hin xureessinu dubbii Waaqayyo ofirratti eegganna kan jedhudha yaadisa. Kara gara biraa immoo raawwii isaatu eegama dubbii Waaqayyo waan tokko hin dubbata akka inni raawwatuu fi isa kana eeguutu barbaachisa. Inni kan biraan immoo dirqama dubbiin Waaqayyo waldaa isaarra saba isaarra kaa'utu jira. Dubbii Waaqayyo kana keessa jiraachuudhaaf ittiin jiraachuudhaaf dirqamni nurraa barbaadu tokkotu jira. Wanta nurraa barbaadamu dirqama kanatu eegama, iddoo isaatti eegama. Kanaaf namoonni baay'een irra lafaarra dubbiin Waaqayyo kuni ulfaataadha jedhanii lafa kaa'u, ulfaataadha jedhanii irraa goru. Dubbii Waaqayyo abboommii Waaqayyooti jenneerra. Ergaa Yohaannis duraa boqonnaa 5 irratti abboommii Waaqayyo ba'aa ulfaataa mitiidha. Kanaaf maal ta'utu irra jira? Eegamuu, iddootti eegamuutu irra jira jechuudha. Hin ulfaata jedhanii irraa goru namoonni baay'een dubbii Waaqayyo kana dhiisanii adeemu. Inni kaan immoo hin salphisa. Dubbii Waaqayyo kana salphiseetu biyya lafaa keessatti maqaan Waaqayyoos akka arrabsamu, dubbii Waaqayyoos akka arrabsamu godha. Inni kaan hamma du'aatti aarsaa kaffaleetu adeema. Inni kaan immoo hin seessa, irraa gora, irraa deebi'a dubbii Waaqayyo kanarraa. Inni kaan turee hin eeggatu. Kakuun kun dubbii Waaqayyo kun akka raawwatuuf hin eeggatu. Inni kaan immoo guuttanneerra naga'eera jedheetu itti dhiisee adeema. Haa ta'u malee dubbii Waaqayyo kun iddootti eegamuu isaatu barbaachisaadha waan ta'eef waldaan Filaadelfiyaa kun dubbii koo isa obsaan danda'uun sirraa barbaachisu eedde, dhiistee hin adeemne, hin ganne, irraan gorre, iddootti eedde. Kanaaf hambaa akka taatuun godha. Bara kam? Bara hammeenyi dhufu, bara guutummaa biyya lafaa irratti dukkanni dhufu, dhiphinni dhufu, gidiraan guutummaa biyya lafaa irratti yeroo dhufu ati dubbii koo isa obsaan danda'uun sirraa barbaadu waan eegdeef ani immoo hammeenya dhufu kana jara hambaa taatee akkati haftu akkati ooltuufani si eega jedheetu waldaa Filaadelfiyaa kanatti dubbata. Baay'een dhiisanii deemu dubbii Waaqayyo naa guuteera jedhanii isa kaleessa duukaa adeeman dhiisanii biraa deebi'u. Macaafa Yohaannis boqonnaa 6 irratti lakkoofsa 1 kaanee Yohaannis boqonnaa 6 guutummaa isaa gaafa ilaallu boqonnaa 6 lakkoofsa 2 irratti gooftaan Yesuus Kiristoos dhukkubsattoota baay'ee sababii fayyiseef namoonni danuun dinqii inni godhe kana ilaalanii duukaa bu'aniidha. Dinqii Yesuus Kiristoos fayyisuu inni godhe ilaalanii duukaa bu'ani. Namoonni gaafa duukaa bu'an Yesuus Kiristoos kana ilaalee gara gaara tokkotti bartoota isaa wajjin ol ba'ee taa'ee namoota danuutu iddoo sana guutee jira. Yesuus achi ilaalee as ilaalee namoonni danuun akka duukaa jiran gaafa argu biddeen jarri kun nyaatan eessaaf innaa jedhe Filiphoosin gaafate. Kana immoo waama Filiphoos jedhu baruuf malee Yesuus waan godhu beeka. Kara biddeenis, kara jireenyaas, kara hafuuraas, kara fooniis Yesuus Kiristoos warra isa duukaa adeemaniif waan godhuuf akka godhu beeka waan ta'eef waan jarri kun jedhan baruudhaaf kana gaafate. Bartoonni dhiphatanii biddeen birrii 200 yoo bitame akka inni wal hin geenye waan baay'ee dubbatan. Haa ta'u malee biddeenni muraasa akka jiru torban darbe walii wajjin ilaalleera. Biddeen muraasa akka jiru itti dubbatan. Namoota teessisaa biddeenicha immoo gara kootti fidaa jedhe. Gara isaatti gaafa fidan amma boqonnaa 6 amma lakkoofsa 14tti jara kana hin nyaachise, hin nyaatan, hin quufani. Waan isaan quufan irraayyuu biddeenni muraasi kun irraa hafaa ta'e gundoon 12 walitti qabame. Waan tokko jedha lakkoofsa 14 irra ga'anii ammas jarri kun hin dinqifatan raajii guddaatu dhufeedhan. Maaliif biddeen 2 qurxummii 5 eebbifamee namni kun nyaatee gundoo namni kun irraa hafe waan ta'eef kun dhuguma raajii isa waaqarraa dhufe isa Waaqayyo nuuf ergeedha kun jedhanii hin gammadani. Lakkoofsa 15 irratti gooftaa Yesuus Kiristoosin humnaan qabanii moossifachuu barbaadaniidha. Filannoo tokko malee yookiin immoo filannoo waan namarraa barbaachisu ulaagaa kan biraatu hin kaa'in. Inni dhukkubsataa waan fayyiseef kara fayyinaadha. Inni kara immoo diinagdeedha yookiin kara nyaataa immoo waan nuyi nyaannu waan xinnoo tokko eebbisee akka nuyi nyaannu akka irraa hafaa ta'u waan godheef kana caalaa mootii maaliin nu barbaachisa isa moossifanna jedhanii dirqamaan qabanii moossisuu barbaadani. Yesuus Kiristoos yaada isaanii kana gaafa irratti bare Yesuus Kiristoos silumaa mootiidha. Mootummaan isaa isa lafarraa kana waan hin ta'iniif fedhiinsaa, hojiinsaa, dandeettiinsaa, barbaachisaa, dheebuunsaa lafa kana irratti Yesuus Kiristoos mootii ta'ee aangoo mootummaa biyya sanaa qabatee jiraachuu miti waan ta'eef Yesuus Kiristoos yaada isaanii irratti baree jalaa miliqe. Galgala nyaachisi inni godhe nyaachisa irbaataati. Irbaatatti siqaara aduun galgalaa'ee dhiyeera hin deemani.
Yesus jalaa gaafa miliqu bartoonni eeganii dadhabanii Yesus dhufuu waan dideefi gamatti ce'ani, gara Qifirnaahomitti ce'ani. Gama sanatti gaafa ce'an warri iddoo sana bulan borumtaasaa Yesuusin barbaachuu dhufani. Boqonnaa 25 irratti gamatti Yesuusinis bartoota isaa sin argatani. Boqonnaa 26 irratti Yesus Kiristoosin akka jedhani, eessaan asiin baateeti si barbaadaa jirraa meedhani. Yoomas eessaan asiin baate, eessaan iddoo kana dhufte, maaliin iddoo kana dhufte dhanii isa gaafatani. Yesus Kiristoos garuu homtunuu waan isan daangeessiniif bidiruudhaan ceetuu hin ta'ini humna ayyaana waaqayyummaa isaatiin iddoo sana bartoota isaa biratti argamuu danda'eera. Jarri kunis barbaacha Yesus Kiristoos dhufan. Eessaan as geesse si barbaannaam gaafa isaan ittiin jedhan gooftaa Yesus Kiristoos waan tokko ittiin jedhe, barbaachi isaanii kuni barbaacha dhugaa, barbaacha jireenyaa, barbaacha dubbii waaqayyoo utuu hin ta'ini biddeen nyaattanii waan quuftaniif na barbaaddan maleessa milikitan isinitti argisiise waan keessa lixeef, waan qabattaniif, waan kana fudhattaniif, waan natti amantaniif miti jedheetti dubbate. Waan tokkotti dubbate, biddeen baduuf hin dhama'inaa jedhe. Biddeen baduuf hin rakkatinaa, biddeen baduuf hin hojjetinaa, biddeen jireenya bara baraa laatu isaaf dhama'aa ittiin jedhe, isaaf hojjedhaa ittiin jedhe. Waan tokko gaafatan maal goonu reedhani, sabi maal goonu jedhu, namni maal goonu jedhu, gurmuun maal goonu jedhu, yeroo hundumaa waaqayyoon biraa maal akka gochuun isarra jiru waaqayyotti dubbata. Waan gaariidha kun. Namni tokko waan tokko keessa gaafa jiraatu, dogoggora tokko keessa gaafa jiraatu maal goonu jedhee gaafa gaafatu, namoonnis nama gaafatu kana irratti maal na gorsitaa, maal naan jettaa jedhu gorsitoota gaafatu, mootonnis hin gaafatu, namoonni kan biraan maal nu gorsitu kana irratti rakkina akkasiin nu mudate jedhu, daandii keenya kana irratti maal nu gorsitu jedhu maal goonu reedhan Yesuusin gaafatan. Waan tokkotti hin jedhe, hojii waaqayyo akka hojjennuuf maal goonu jedhan. Hamma ammaatti duukaa bu'uun isaanii biddeen nyaachuun, milikita ilaaluu, dinqisiifachuudha maleessa hojii waaqayyo hojjechuudhaaf duukaa bu'uun turre. Duukaa bu'uun isaanii kun kanaaf akkasittiin jedhe, isa waaqayyo abbaan ergetti amanaa, akkasitti hojii waaqayyo hojjettu jedhe. Waan tokko ammas deebisanii gaafatan, hojii waaqayyo akka hojjennu kanaaf jedhan, hojii waaqayyo akka hojjennu kanaaf akkasitti amannuu fedhan. Yesus Kiristoos isa inni ergetti amanaa jedhe. Yesuusitti amanuuf, Yesuusin arganii duukaa deemuun, waldaama keessa bara baraan jiraachuuf Yesuusitti amanuu gidduu garaagarummaa jiru. Iddoo kanatti gaafa Yohaannis boqonnaa 6 kana dubbifannu Yesuus baay'ee irra deddeebi'ee dubbata. Duukaa deemaniiru. Boqonnaa 6 lakkoofsa 2 irratti milikita fayyisuu inni godhu, humna fayyisuu isaa arganii duukaa deemanii. Lakkoofsa 14 irratti biddeen yartuu eebbisuu isaa arganii dinqisiifatanii. Asitti immoo akkasittiin jedhe, biddeeniif hin dhama'inaa isin jedhe. Jireenya bara baraa waan laatu biddeen jireenya bara baraatti geessu tokko jira, isaaf dhama'aa ittiin jedhe. Maal goonu ree hojii kana hojjechuudhaaf gaafadhan, isa abbaan ergetti amanaa jedhe. Dhoksaa guddaa of keessaa qaba. Waan tokko gaafatan jarri kun lakkoofsa 31 irra ga'anii akkasitti amannuufi milikita akkamii nutti argisiistaa jedhan. Yaadaasin milikita dhukkubsataa inni fayyisu arganii dhufan, duukaa bu'an. Milikita biddeen yartuu inni eebbise nyaatanii dhufan. Ammas milikita gaafatan, milikita maalii nutti argisiistaa jedhan. Biddeen waaqayyoo kanaan dura kara Museedhaa waaqarraa gad harcaaseemi, ati immoo ammas biddeen harcaasuu hin dandeessaa jedhani. Tajaajilli Museef tajaajilli isaayyuu hammoo akka waliin madaalleetti sammuu isaanii keessa jira. Tajaajilli Museen godhe tajaajila Yesuus irra akka caalutti sammuu isaanii keessa jira. Museen waaqarraa biddeen gad harcaaseemi jedhan. Mannaa waan jedhamu harcaafnaan abaabiliin keenya isa nyaatanii, ati milikita akkasii nutti argisiisuu dandeessaa jedhan. Museen bara Musee dhuguma mannaa waaqarraa dhufe. Yesuus immoo harkuma gurbaa tokko korkaa fuudhee ijuma isaanii duratti eebbisee galateeffatee waan isaan nyaachisee fi isa waaqarraa gad harca'e miti, isuma harka namaa keessaa dhufe nuuf eebbiste waan ta'eef tajaajilli kee amma tajaajila Musee hin ga'uum jechuus of keessaa qaba. Yesus Kiristoos akka jedheen, Musee waaqarraa biddeen isin hin laanneem, abbaa koo isa waaqarraatu gadi roobse. Haa ta'u malee dhuguma biddeenni gadi bu'eera, dhuguma mannaa nyaataniiru. Warri mannaa sana nyaatan hin du'anii, hin du'an isaanidha. Ana kan nyaatu garuu biddeen isa abbaan erge, biddeen jireenyaan ni nyaatu kun garuu bara baraan hin du'u, bara baraan jiraanne jennaan ammas irra deebi'anii lakkoofsa 41 irratti biddeen kana akka nyaannuuf, biddeen kana nuuf kenni jedhaniin. Yeroo hundumaa nuuf kenni biddeen kana jedhaniin. Biddeen lafarraa nuyi nyaannu ittiin bulinnaa ittiin oolinnaadha malee mootummaa waaqayyootti nun galchu saba waaqayyoo.
wanti nuyi lafarraa qabna jennu waan guddaas haa ta'u waan xinnoos haa ta'u lafa kana irratti waan qabannee itti hafnu tokkoyyuu hin qabnu. Kanaaf Phaawulos Xiimotewosiin jireenya bara baraa harka kee keessa galfadhu ati jedhe. Wanti lafarraa nu harka keessaa qabne nu hafuudhaaf jira. Bantiiwwan waaqaa kun iyyuu hin harca'u. Humnoonni bantii waaqaa hin harca'u. Lafti kun hin darbiti. Waaqni hin darba. Wanti argamu wanti hin argamne darbuudhaaf jira. Wanti hin darbine dubbii waaqayyooti. Hundinuu hin darba. Sagaleen koo garuu hin darbu jedhe. Dubbiin koo hin darbu jedhe. Gooftaa Yesuus Kiristoos akkasitti barsiisa. Ammas jarri kun kana gaafatani. Biddeen kana yeroo hundumaa nuu kenni jedhan. Ergi inni Museen mannaan bara Musee harca'e kun nyaatanii du'aniiru, sirriidha du'aniiru, hin jirani kaa bara baraan fuula isaanii dura lafarra hin jiran. Waaqarrallee tarii maqaan isaanii warri jiran yoo jiraate iyyuu lafarra immoo hin jiran jarri sun. Amma fuula isaanii dura hin jirani. Bara amma kana jiraachuu hin dandeenye. Lafarraa darbaniiru. Wanti lafarraa nu argannu bara baraan nu hin jiraachisu. Dubartittiin Iseenii bishaanii dubartittiin Samaariyaa suni Yesuus Kiristoos laga biratti itti dhaqe bishaan kana ati Yaaqoob isa bishaan kana nuu baase caaltaa jetteen bishaan kanatti warri dhugan hin du'anii mi'ee deemiseedhaanis hin jiranii itti fufanii hin jiraanne waa tokko sitti immoo bishaan an kennu namni dhugu garuu bara baraan jiraata an bishaan jireenyaati jedhe. Yesuus Kiristoos bishaan jireenyaati. Lafarraa wanti namni dhugu wanti namni nyaatu waama lafarraati. Yookiin ittiin oolinnaa yookiin ittiin bulinnaadha. Yookiin ganamarraa ittiin darbinnaa yookiin borittiin oolinnaadha. Kan kanarraa hafe ilmi Waaqayyoo garuu biddeen jireenya bara baraati. Lafarraa wanti nuyi uffannu wanti nuyi arginu kun waa yerooti. Waa tokkon isinitti hima. Addaam yeroo qullaa ta'e uumama boqonnaa 3:21 irratti Waaqayyoo gogaa fidee Addaamiif Hewaanitti uwwise uffata gogaarraa hojjeteedha. Wanti kunis wanta yeroo ture qullaa isaanii isa yeroodhaa kan dhoksudha. Wantarra uffannu wanti isin uffattan kaapportiin nu uffannu kootiin suufiin nu uffannu warqeen nu uffannu waan darbu Roomee boqonnaa 13:14 irraa Yesuus Kiristoosiin akka uffata sibiilaatti uffadhaa keessa jiraadhaa. Efesoon boqonnaa 4:24 irraas namummaa haaraa qajeelummaa qulqullummaa isa fakkaattii Waaqayyoo irraa argame sana uffadhaa keessa jiraadhaa. Hin darba wanti hundumtu. Manni nu ijaarrannu inni lafarratti nu ijaarrannu kan lafarraati kan yerooti. Waaqarraa immoo mana bara baraan hin darbine qabna. Gooftaa Yesuus Kiristoos waan bara baraatti dubbachuu barbaada jara kanatti ammayyuu garaan isaanii waa'ee buddeenii yaada. Hin dallanani jarri kun hin gaddani. Akkamittiin namni kuni akkas nuun jedha kan jedhu itti dubbatani. Maanni biddeen isa waaqarraa gadi bu'eedha inni jedhu jedhanii guungummii kaasan hin guungumani. Hin eekkamani. Maaliif isin eekkamsiisa kun? An biddeen jireenyaatiin isiniin jedhe. Kun isin gufaasisaayii namni na nyaatu ammayyuu foon koo kan nyaatu dhiiga koo kan dhugu bara baraan jiraata. Ani biddeen jireenyaati. An dhuguma biddeen jireenyaa isa waaqarraa gadi dhufe isa abbaan ergeedha. Warri Museenii mannaan bara Musee nyaatan hin du'ani. Ani moorra abbaan natti kenne kana tokkoon isaaniiyyuu akka isaan badan hin barbaadu. Abbaan koo inni waaqarraasi akka isaan warra natti kenne kana akka isaan badan hin barbaadu. Akkan du'aa isaan kaasuun malee akka isaan bara baraan jiraataniin malee dhugumayyuu an guyyaa dhumaatti du'aa isaan nan kaasa. Ani biddeen bara baraa biddeen jireenya bara baraati jedheetu isaanitti dubbata. Kun deebi'ee dubbii isaanitti kaase guungummii isaanitti uume. Kun jecha jabaadha. Dubbii kana danda'uu hin dandeenyu nuyi. Dubbii akkasii kana dhaga'uu hin dandeenyu nuyi. Dubbii ulfaataa dhadhani. Boqonnaa 6:60 irra ga'anii eewu kana dhaga'uu danda'a jedhani. Maaltu kana dhaga'a? Dubbiin kun dubbii ulfaataadha jedhani. Boqonnaa 66 irra ga'e akkas jedha. Ergasii namoonni baay'een biraa dacha'anidha. Yohaannis boqonnaa 6:66 irraa. 66 lakkoofsa jedhamu namoonni hin sodaatu. Lakkoofsa bineensichaati isa mul'ata Yohaannis keessa jedhanii inni iddoo kana jiru kun boqonnaan 6:66 kun hundumti isaanii baay'een isaanii biraa dacha'anidha. Biraa deebi'anidha. Dubbii Yesuus itti dubbatu kan orsaan danda'uu hin dandeenye. Dubbii kana baachuu hin dandeenye. Hin barbaannu kan akkamitti foon namaa nyaanna akkamitti foon isaa akka nyaannuuf nuuf laata namichi kun kana dhaga'uu hin dandeenyu kana hin dhageenyu jedhanii 66 irratti biraa dacha'anii deebi'ani. Waa tokko hubadhaa. Gaafa isaan
Yesus Kiristoos boqonnaa lakkoofsa 10 irratti gaafanni tataa hundumaa teessisaa jedhe namni hundumtuu hin tataa'e toora galanii taa'ani guddaan hin taa'e xinnaan hin taa'e tataa'anii biddeen kana hiraaf jedhe hundumaatiin waliin ga'a jedhe gaafa biddeen nyaachuudha hin taa'ani tasgabbaanii taa'ani tasgabbaanii nyaatani tasgabbaanii hurraa funaaname kana hamma hambaan irraa hafutti hamma quufanii garaa isaanii qaqqabatanii itti fufanii hamma nyaachuu dadhabanitti tasgabbaanii taa'anii biddeen harraaf ta'u biddeen bara baraa isa hin taane taa'anii nyaatan dubbii bara baraa isa dhugaa kana isa jireenya bara baraa namaaf laatu garuu dhiisanii adeemanidha biraa deebi'anidha biddeen lafarraa isarra nyaatanii tarii bor beela'an isa ganama nyaatanii laaqana beela'an isa laaqana nyaatanii irbaatatti beela'an isa irbaata nyaatanii ganama barbaadanii taa'anii tasgabbaanii nyaatanii hin taa'ani isa jireenya bara baraa laatu isa bara baraan nama jiraachisu isa bara baraan jireenya bara baraa namaaf laatu garuu dhiisanii adeemani biraa sokkani jabaadha dubbiin kun jedhani dubbii kana dandeenyeen baannu jedhani dubbii kanaaf obsan qabnu nu jedhani kana dandeenyeen baannu jedhani dacha'anii biraa sokkani har'as wanti lafarraa saba waaqayyoo hin darba waan tokko godhe gooftaa Yesus Kiristoos nama 12 duwwaa biratti hafe galagalee waan tokko gaafate wanti nama gaddisiisu tokko warri Yesus Kiristoos biraa deebi'an ergasii deebi'anii isa faanaan adeemneedha namni tokko sabi tokko gurmuun tokko eenyuyyuu maatiin tokko Yesus biraa deebi'ee as Yesus ittiin deebi'u taanaan Yesus jireenya bara baraati waan ta'eef jireenya bara baraa qabaachuu hin danda'u biraa deemaniiru biraa sokkaniiru as immoo hin deebin ergasii deebi'anii Yesuusii wajjiniin adeemne jarri kuniidha jireenyaa wajjiniin adeemne jechuudha jireenyatti hin deebine jechuudha jarri kun nama 12 gaafa biratti hafu galagalee isinis adeemuu barbaaddu jedhe hin deemtuu isinis ennaan Phexros akka jedhe waan tokko dubbate waan garaa nama ciibsu deebi'uu barbaaddu yeroo gooftaa Yesus Kiristoos jedhee gaafate yaadaasin gooftaa Yesus Kiristoos wajjin deemuun jireenya bara baraa argachuun fedha namaati malee dirqama miti waaqayyo abbaan akka ittiin jiraannuuf tokkollee akka hin banneef ilma isaa gara biyya lafaatti erge hamma kanatti biyya lafaa jaallateedha Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 gooftaa Yesus Kiristoos immoo na duukaa bu'uu kan barbaadu yoo jiraate of haganu waan qabu haganu fannoo isaa baadhate ana duukaa haa bu'eedhe kan barbaade yoo jiraateedhe jireenyaan barbaade jireenya bara baraan barbaade bara baraan jiraachuun barbaade wanti lafarraa kun hin darba warqeen hin darba meetiin hin darba konkolaataan hin darba gamoon hin darba beekumsi lafarraa wanti lafarraa ani qaba namni jedhu hundinuu hin darba hin hafa waan tokko finne gara biyya lafaan dhumne waan tokkos fudhannee hin deemnu jedhe sagalee waaqayyoo inni kun hin darba isa hin darbine duukaan adeema wanta dubbiin waaqayyoo narraa barbaadu dirqama inni narraa barbaadu obsaan danda'u inni narraa barbaadu kana obsaan danda'een waaqayyoo wajjin adeemee jireenya bara baraa harka koo keessa galfadhaa isa waaqarraan harka koo keessa galfadhaa waan lafarraa kana immoo yoo jiraatettan galateeffadhaa yoo dhabamettan galateeffadhaa yoo jiraate ulfina waaqayyoof godha yoo dhabame ulfina waaqayyoof godha jedhee namni duukaa adeemu ammayyuu jireenya bara baraa harka keessa galfateeranni Qorontoos isa duraa boqonnaa 10 lakkoofsa 31 irraa egaa yoo nyaattaniidha yookiis yoo dhuddaniidha waanuma gootan hundumaa ulfina waaqayyoof godhaa'edha garaa ofiitiif gochuu miti ulfina ofiitiif gochuu miti dubbiin waaqayyoo wanti lafarraa nu itti fayyadamnu naannoo keenyatti wanti nu arginu wanti har'a nu fayyadu maallaqi gara keenya dhufu jireenyi gara keenya dhufu manni nu ijaarran konkolaataan nu bitan maallaqi nu qabaannu waama gootan hundumaa yoo qottan yoo daldaltan yoo nagaddan ulfina waaqayyootiif godhaa waanuma gootan hundumaa jedhe wanti lafarraa tokko qabeenyi nuyi lafarratti horannu ulfina waaqayyootiif lammaffaa immoo ofii keenya lafarratti itti fayyadamuudhaaf sadaffaa immoo namoota naannoo keenya jiran ittiin fayyaduudhaan malee jireenya bara baraatti ittiin galuuf miti deebi'uu barbaaddus hin jennaan akka jedhe garbichi waaqayyoo Phexros akka jedhe
Simoon Phexros deebisee si dhiifnee eenyuun bira dhaqna ree? Gooftaa, dubbiin waa'ee jireenya bara baraa nama barsiisu situ qaba ho'e. Dubbiin kun jara sanatti nutti ulfaatadhanii deemaniiru. Nu kanan dhageenyodhanii deemaniiru. Dacha'aniiru. Warri taa'anii nyaatan dubbii kana dhaga'uu dadhabanii dirrisanii sokkaniiru. Barbaachumti isaanii silumaayyuu gaafa Yesuusin barbaaddan biddeen waan nyaattaniif yeroo ittiin jedhe kaleessa irbaata nyaachiseera, barbaadanii ganama kan isaan Yesuusin argataniif cirees nu haa nyaachisuudha fakkaata malee Yesuus jireenya bara baraa todhanii miti. Kanaaf itti menni immoo biddeen barbaaddanii biddeen waan nyaattanii quuftan na barbaaddu malee dinqiidhaafuu miti. Waa'ee dinqii kanaatiif anatti hin amanne isin natti amanuun jireenya bara baraati. Ana nyaachuun dhiiga koo foon koo nyaachuun anaa wajjin xoofoo koo hirmaachuun jireenya bara baraati ittiin jedhe. Garuu dhiisanii deema hin ulfaate. Phexros faan bartoonni 12 immoo Phexros iddoo isaanii bu'ee deebise. Dubbii jireenya bara baraa nama barsiisu, dubbii jireenya bara baraa nama laatutu sirka jira jedhe, sibira jira jedhe. Inni suuqiitti hafe jireenya bara baraa nama laatu, inni maasii qonnaatti hafe jireenya bara baraa nama laatu, inni waajjira keessa jiru jireenya bara baraa nama laatu. Sibira jira gooftaa, miilla kee jala jira, miilluma kee jala ta'e eessa dhanna si dhiifnee jedhanii. Kanaaf ani 12 keessan fo'adheera miti jedhe. Isin fo'adheera jedhe. Warri sun duukaa deemaniiru. Carraan isaan qaqqabeera. Milikkita waaqummaa isaatti argisiiseera. Hafuura namaa foon namaatiifis Yesuus Kiristoos gahaa ta'uu isaatti argisiiseera. Biraa deemani. Warri 12 kun garuu Waaqayyo bara baraan ulfina haa fudhatu. Hambaa ta'anii hafani. Macaafa mul'ata boqonnaa 21 irratti jarri kun maqaan isaanii utubaa Yerusaalem ishee haaraa irratti caafamee jira. 12 isaaniidha. Utubattiin Yerusaalem haaraan sun utubaa 12 qabdi. Maqaan 12 utubaa tokko irratti caafameera. Bartoota gooftaas nan arge warra ergamoota jedhee isaan fo'ate balbala 12 qabdi, karra 12 qabdi. Karra 12 sanarra ergamoota gooftaa warra inni bartoota jedhe sana warra hin deemnu si dhiifneedhan sanatu balbala irra dhaabbata. Mataa michichila balbalichaa irratti immoo qomoo Israa'el, qomoo ijoollee Waaqayyo 12tu tokkoon isaa irratti caccaafameera. Jara nana baay'ee beekneef, baay'ee guddanneef, baay'ee badhaadhina waan lafarraa horanneef miti. Garuu Yesuusitti citanii hafuudhaan dubbii Waaqayyo obsaan danda'uudhaanitu galma ga'u. Hammeenya, badiisa, dheekkamsa dhufurraa oolu. Jarri kun akkasitti oolani, akkasitti hafani, akkasitti irraa hafanii maqaan isaanii Yerusaalem ishee haaraa mandara Waaqayyoo harka isaatiin qopheesse mana bara baraa sana irratti balbala dhaabbatani. Gooftaa Yesuus Kiristoos Phexrosiif akka jedhe hundumaa dhiifnee osii duukaa buune maal argannaa gaafannee Waaqa irratti teessoo 12 irra teessu jedhe. Yohaannis immoo akka jedhe nan arge maqaa isaanii caafamee mul'ataan arge. Balbala kellaa 12 irra isaantu dhaabbateera jedhe. Warra obsaan danda'ani dhiphina lafarraa darbanii Waaqayyoon duratti ulfina argatu. Kanaaf dubbii Waaqayyoo bara nutti tole dandeenye, bara nutti tole gammanne, bara nutti tole waaqeffanne dhageenye waan lafarraa duwwaadhaaf isa barbaaddanne waan waaqarraa gaafa haasamu waan bara baraa gaafa haasamu dhiifnee deemne yoo taane hambaa taane hafuu hin dandeenyu. Bartooti isaa kun hambaa ta'ani wangeela hamma handaara lafaatti dhumarratti gaafa deemuuf ka'u wangeela kana fuudhee isaanitti kenne Yerusaalemii hamma Yihudaatti, Yihudaadhaa hamma Samaariyaatti, Samaariyaadhaa hamma handaara lafaatti dhuga baatota koo taatu hambaa taatanii kan haftan isini dubbicha obsaan kan dandeessanii hamma dhumaatti na wajjin deemtan isin waan ta'eef isintu itti fufee adeema jedhe. Namni obsaan dubbii Waaqayyoo danda'u, namni dubbii Waaqayyoo obsaan eeggatu hambaa ta'etu itti fufa. Namni adeemu, namni Waaqayyoo irraa galagalu garuu hambaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf dubbii Waaqayyoo isa obsaan danda'uun sirraa barbaadu sana waan eegdeefedha. Daawit garbichi Waaqayyoo gaafa dubbatu macaafa Faarsaa 119 guutummaa isaa gaafa dubbifattan danuu baay'ee namatti tola, garaa nama ciibsa, irra deddeebii dubbisi namaan jedhe, irraa ol jedhi namaan hin jedhu, hafuura namaa lafee namaa jajjabeessa. Faarsaan sun lakkoofsa 16 irratti dubbiin kee seerrati kee garaa na ciibsa jedha. Garaa na ciibsa dubbiin kee anaanedha.
lakkoofsa 5 irratti immoo dubbiin kee miilla kootiif ibsaadha, daandii koo irratti sin ibsaadha. lakkoofsa 61 irratti jalloonni funyoonaaf xaxani funyoonaaf ka'an angaruu seerrata kee kana dubbii kee kana hin irraanfanneedha. lakkoofsa 83 irratti immoo akka qalqalloo aara jalatti fannifameen ta'e haa ta'u malee an dubbii kee hin irraanfanne seerrata kee irraas hin jallanneedha. qalqalloo aara jalatti fannifame ibidda jalatti fannifameen fakkaadhe hin shuntuura hin gurraacha hin gadda garuu dubbii kee hin irraanfanneedha. lakkoofsa 9 irratti immoo lubbuun koo fitteerra jirti qarqararra jirti jedhe. fitteerra namni jiru probabilitii ooluu yookiin ooluu dhiisuu qaba garuu dubbii kee hin irraanfanne seerrata kee hin dhiibneedha. lakkoofsa 41 irratti immoo an nama xinnaa nama tuffatamaadha garuu dubbii kee hin irraanfanneedha. dubbii isaatu galmaan nama ga'a waan ta'eef Faarsaa 19 kana lakkoofsa 76 isa dhumaa irratti immoo akka hoolaa karaarraa baddeen ta'edha. hoolaa karaarraa badde warri tiksitan beektu hin marratti achi fiiddi fiddi yookiin tikseesee yookiin gurmuusee barbaaddi hin waccaati bineensanna nyaataa itti qeerransanna nyaataa yookiin wangoonna nyaataa yookiin yeeyyiinna nyaataa itti karaarraan badee garuu dubbii kee hin irraanfanne ati immoo na barbaadi ati immoo na oolchedhe. dubbii waaqayyoo kan obsaan qabatu bara baraan oola. dhiphina yeroo keessa bara keessa namatti dhufurraas hin oola. waaqayyo sagalee dhageenye kana nuuf haa eebbisu gabaabseen kadhadha. ulfinni guddinni bara baraan siif haa ta'u. sagalee kee inni dubbii kee obsaan danda'uun nurraa barbaaduuf haala kam keessatti kun bara quufaati kun bara beelaati tun jedhin nan guuttadhe natti irrate tun jedhin yaa waaqayyo gooftaa ati kan bara baraa biddeen bara baraa ta'uu kee beekne sifaana akka deemne akka hambaa taanuuf bara dhiphinni addunyaa hundumaatti dhufu irraa oollee of kallee hambaa taane ulfina kee iddootti eegsisne akka itti fufnuuf anas garboota sagalee kee kana dhagaan hundumaa ayyaanni kee gargaaru ergaan diinaa ergaan hafuura hamaa ergaan dhiphinaa ergaan dhukkubaa yaaddoon hundinuu godoo nama hundumaarraa haa cabu. nagaan kee saba keetiif haa ta'u nagaan kee biyyaaf haa ta'u maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin ameen.